Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Filatamtu koo ya bashatu. Jaalatamtu koo dambadatu. Maalumaaf dhuftee lallamtu. Hanga kofummaan namitu. Filatamtu koo ya bashatu. Jaalatamtu koo dambadatu. Maalumaaf dhuftee lallamtu. Hanga yaadni kee namitu. Beeketu irraa jala tolcha. Gurraachi olii waaqi tokkicha. Faayessi uumee adda. Naa tofaana waamara qabda. Eeguma si argeetirraa kanan. Si jaaladhe beekumaatullee. Mee maal taane yoo na hubattee. Naa dhuftee ollee na boqottee. Arras borullee anaaf si filannoon koo. Si argachiitiin jireenya gammachuu koo. Arras borullee anaaf si filannoon koo. Si argachiitiin jireenya gammachuu koo. Waaqa roobu korra karfafuusa. Nama jibsuu nafsuma dawaansa. Jaalalaana dhaabbannu bultiidhaas. Koo waliin adamnamnu miyaasa. Laala kaabu beeji asadaasa. Wallaboota si bachinu raasa. Jaalalaana dhaabbannu bultiidhaas. Koo waliin adamnamnu miyaasa. Jaalalaan dhaabbanna bultiidha yoos waliin dhaabnamnu miyaasa. Jaalalaan dhaabbanna bultiin koo waliin dhaabnamnu miyaasa. Jaalalaan filatamtu koo yaa bashaatu. Jaalatamtu koo dambadhaatu. Maalumaaf dhuftee lallaaltu. Hanga kofummaan namitu. Filatamtu koo yaa bashaatu. Jaalatamtu koo dambadhaatu. Maalumaaf dhuftee lallaaltu. Hanga yaadni kee namitu. Beeketu irraa jala tolcha. Gurraachi olii waaqi tokkicha. Faayessi uumee adda. Naa tofaana waamara qabda. Eeguma si argeetirraa kanan. Si jaaladhe beekumaatullee. Mee maal taane yoo na hubattee. Naa dhuftee ollee na boqottee. Arras borullee anaaf si filannoon koo. Si argachiitiin jireenya gammachuu koo. Arras borullee anaaf si filannoon koo. Si argachiitiin jireenya gammachuu koo. Waaqa roobu korra karfafuusa. Nama jibsuu nafsuma dawaansa. Jaalalaana dhaabbannu bultiidhaas. Koo waliin adamnamnu miyaasa. Laala kaabu beeji asadaasa. Wallaboota si bachinu raasa. Jaalalaana dhaabbannu bultiidhaas. Koo waliin adamnamnu miyaasa. Jaalalaan dhaabbanna bultiidha yoos waliin dhaabnamnu miyaasa. Jaalalaan dhaabbanna bultii koo waliin dhaabnamnu miyaasa. Jaalalaan. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.